Ee gurbaa, koottuun siin jedhe koottu. Maraqa kana ni gartaami. Gurbaa, ati waan namni siin jedhu gartuu siin jedhati. Akkamitti akkana dalaydan? Maraqa kana bishaan maraqaa dhuga jettee na jalatti ilaanin. Jireenyi qaaleeraa siin jedhe. Galgala daabboo tokko nyaadhu. Shimallis akka jedhe siin galle hirima buufadhaa, jireenyi gana waddadeera jedha. Kana waan taateef kana nyaatuu qabda. Galgala tokko, ganama lamatti. Jirra jirtu, kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya. Ikkoo jireenyi qaaleera. Oromiyaa keessatti namni kan dhalatu nama lama, nama sadii. Kanarratti jireenyi qaaleera, hirma buufadhaa. Kanarra kaduu hin jiru. Kana keessa ikkoo wal isin galuu qabu. Namni jireenya kan qaale ikkoo jireenya kan qaale lafee guyyurraa maraqa dhuguu, foon nyaatu, lafee re'ee qalanii waan adda addaa nyaatu, kana kan jireenya qaaleessa. Ikkoo nuti waan jennuun hawaasa keenya Oromiyaatti kan dhalatu nama 1.5 miliyoona. Kanarratti jireenya kan qaale. Guyyurraa immoo dubartiin takkattiin kadeetu guyyatti nama sadii, halkan tokko keessa sadii. Kanarratti immoo kan ta'u nuti wanti nu jennu hirma buufadha. Nama immoo ka du'e ka nama boo'u maa boottan jennaan, sooftii yoo dandeette kenniif yookaan dhiisi. Kanarra ka ka'e guyyatti roottii tokko nyaatu qabda. Ebeluu namni kun ebelu foon nyaatta jedhee foon yoo nyaatte, ani re'ee qabu takka bitee, maallaqa qabu illee bitee qala yoo jette, jireenyi qaaleera, waddadeera, akka badaa waddadeera. Kana ta'uu ikkoo ati amma hagana caalaa arrabsamte ana maan naan jedhan, lafee nyaatta, foon nyaatta naan jedhan, nyaattu rootti naan jedhan. Ati kanarra na arrabsa, haga kiyya arrabsamte, ati haga kiyya arrabsamte. Guyyatti takka guyyaa tokko rootti nyaatte naan jedhan, foonuma nyaattaati, maraqa dhugde, foon nyaatta jedhanii na arrabsan, haganaan arrabsamte ati. Ikkoo kana waan taateef hirma buufadha. Hirma buufattanii itti fayyadamuu qabda. Kanatti kan ta'uu qabu kana jabaadha. Jabaadhaa. Jabaadhaa.